hojii hojjennu hunda keessatti hagam qusachaa jirra. Qusannaan hin jiru taanaan hojiin hojjenne hundi dadhabbiin hojjenne hundi faayidaa tokkoyyuu hin qabu. Hiikoo tokkoyyuu hin qabu. Hojiin keenya sadarkaa barbaadametti haa hojjetamu. Dhumarratti kan madaalamu qusannaa gaggeessineen. So qusannaa hagam gaggeessaa jirra. Qusannaa akka mootummaatti hagam gaggeessaa jirra. Akka dhuunfaatti qonnaan bulaa horsee bulaan jiraataan magaalaa namni jiru hundumtuu akka qusatu akkamitti gochaa jirra. So qusannaan keenya karamitti deemaa jira. Lammataa kan qusatan sana akkamitti namni invest gochaa jira. Akkamitti namni liqeeffataa jira. Investmentiin keenya maal fakkaata? Investmentii jiru akkamitti keessummeessina? Investmentii alaa dhufu akkamitti jajjabeessina? Caasaan aanaa tokko, caasaan godinaa tokko, hagam magaalaa tokko, hagam investmentiidhaaf iddoo mijataadha. Sadarkaa nama qabeenya horachiisnedha badhaadhina kan milkeessu. So as keessa amma namni miqqanyaan tokko jiraannan badhaadhinni milkaa'uu hin danda'u. Waa'ee dhuunfaasaa, waa'ee maalii anana murteesse namni akkamitti qabeenya horata jedhee namni yaadu jiraannan miqqanyaan akkasii jiraannan homtuu socho'uu hin danda'u. So hagam kanarraa bilisa taane. Hannarraa hagam bilisa taane. Dhuguma nuyi amala mootummaa ida'amuu qabnaa. Ija kanaan jechaadha. So karoorota waggoota 5 dhufan laallu keessatti aanaan gandi miileenara meeqa uume? Aanaan miileenara meeqa uume? Godinni biileenara meeqa uume? Magaali biileenara meeqa uume? Madaalaa deemnaa jechaadha. Akkanumatti qilleensa irratti badhaadhina maatii jechaan deemu. So ati baqxee ati ergama kee baatee akka namni hiree horatee qabeenya horatu gochisiisuun ergama keenya. So isarratti hagam hojjechaa jirra. Investimentii irratti hagam hojjechaa jirra kan jedhu sirriitti hooggansi kun sakatta'utu irra jiraata jechuudha. Keessattuu dhimmoota lamaan kana hooggansi sirriitti hubatee galee fi karaa qabsiisee jennaan hooggansi kun raajii inni hojjechuu hin dandeenye hin jiraatu.